Mucayyoon kun Arabatti heerumte jechuudha. Bareeddu isheen kun Arabatti erga heerumte namoonni maal jedhu seetanii silaa hin tolu jechuudha. Arabatti heerumte viidiyoo isaa ilaaleera suuraa ilaaleera. Namicha kanallee namni ilaalanii maa jedhu seetanii Araboonni kan isaan ijoollee isaanii mucaa isaanii fuudhanii hojjettuu isaanii fuusisan kan isaan fuusisanii gaafa mucaan isaanii nagaa guutuun qabaanni fayyaan qabu ta'a dhibamaadha ta'a waan ta'e hir'ina qaba yeroo akkasii hojjettuudhuma fuusisu. Malee nageenyaan miti jedhan nagaa isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u wagga jiraattan magarra keessanii egaa yeroo baay'ee jechuudha Arabatti yeroo heeruma kan heerumes argineerraa heerumames argineerraa baay'ee yeroo madaamonni yaaddoo keessa jiru jedhamu tokko tokkos dhageenyeerra jechuudha yeroo darbe yeroo lammiileen garaagaraa Arabatti heerumaa ture viidiyoo yeroo tokko wayii baay'ee ho'e ture amma immoo mucayyoo ishee kana yeroo darbe Araba wayiitti heerumtee jirti jechuudha. Anna ani maalan beekasete yeroo tokko maalani mudannoo wayii argiseetani mucaa wayiitti ani biyyuma Arabaatti dhage baay'ee asitti miti biyyuma Arabaatti dhage mucaan ishee mucaa madaamii suni xinnoo ishee sammuunsaa hin dhukkubsata. Sammuunsaa baay'ee dhibamaadha sammuu dhukkubsata manuma keessa gala manuma hojiilee maan hojjetu gaa sammuu dhukkuba waan ta'eef maa hin hojjetu isa booda na mucaan ishee bakka sammuunsaa dhukkubsata waan ta'eef beektu gaa durbaa akkamiitutti heerumare nama dhibamutti jechuun lammii biyya sanaa ta'e kanaafuu Madaamiin ishee jechuudha mucayyoo kana bakka mucaa kootti heerumii mucaa koo faana jiraadhu waan hundumaa si guutaa hojjettu kan biraan fidaa akkasuma taa'iti mucaa koo faana jiraadhu mucaa koo kunuunsi bakka waan hundumaa siniin guutaa jetti. Inna waan akka kanaa jira jechuudha bakka baay'eetti waan akka kanaa jira. Mucaa koo faana ndaam itti heerumii faana jiraadhu illee kan jettu jirti. Faana mucaa koo faana jiraadhu waan kamillee dhiisiti taa'ii isuma faana qofa jiraadhu. Annagee jechuudha. Ijoollee keenya nama akkas jedhame. Kanaafiyyuu kanarraa ka'aniitu jechuudha. Kanarraa ka'aniitu namoonni baay'een ni tilmaamu. Kanarraa ka'anii maal tilmaamu? Arabni dhugaadhumaanii mucaa isaanii fayyaa ta'e fayya qabeessa ta'e hojjetee galu hojjettu mana isaanii keessaa hin fuusisanii isaan jechuun nama keenya akkatti tuffatan annan beeka dhugaa dubbachuudha. Mukaan nama keenya mucaan isaanii fuudhee haadha manaa isaanii taatee yammaa itti isaan faana deddeemuu mititi qodaa isheen tuqxefaatti nyaatan baay'een isaa jechuudha. Qodaa ishee itti nyaatan isa isheen dhugdeetti hin dhugan. Ishee faana nyaatan. Bakka addatti qoodu jechuudha iddoo baay'eetti jira kun. Warri maatii ta'anis jiru baay'ee akkuma kana warri maatii ta'anii faana nyaatanii dhuganii humaa tokkollee humaatti warri hin lakkoofnes jiru. Kun jira kanaaf namni immoo kanarraa ka'ee maal jedhanii nama fayyaan immaa dhukkuba qaba ta'a kanaaf fuudhee dhukkubsataadha ta'a kun beekamaadha sirriitti kun beekamaadha tokko tokko immoo ani jaratti akkamittiin heerumaa ani jara namatti hin lakkaa'u nan tuffadha nama natti hin fakkaatan kan jedhus jira yaa akkuma yaada abbaati ilaalcha abbaa ilaalcha namaa dhorkuun hin danda'amu na yeroo baay'ee waan akkasii jira isiniin jechuufani jedhanis yeroo baay'ee yeroo akkas ta'u jira. Inni kaan immoo yeroo darbe maaltu ta'e seetanii akkamittiin jedhamanii fuudhee ijoollee jechuun lammii garaagaraa warri fuudhee yeroo darbe jechuudha. Isaan keessaa Itoophiyaan illee fuudhamte Ugaandaan tokko illee fuudhan. Ugaandaan sun garuu baay'ee faamasii wayii taateeti Ugaandaan wayii fuudhamteetti. Inna maaltu haasa'amee isaan baay'ee cimoodha jedhan.
haadha manaas hin ta'u hojjettuus hin ta'u. Haadha manummaa isaanis bakka haadha manummaa mana isaanii qabachuu iddoo hojjettuu barbaadanii mana qabachuuttis mana qabachuu. Ba'aandi dingaa huለት ወፍ በቃ cimina isaanii ilaalaniitu warra fuudhame jechuudha isaan immoo normal cimina isaanii ilaalame warra akka madaamota Itoophiyaa jechuudha. Madaamonni Itoophiyaa maani haadha manaadha hojii mana isaanii ofii isaanii hojjetatu baay'een isaanii jechuudha. Majority waan ta'eef akka madaamota Itoophiyaa jechuudha. Na waa'ee mana isaaniitiif ganaa nama biraan barbaadan yoo ofii isaanii biizii ta'an yoo hojii qabaatanii alatti waan akkasii biizii ta'u ijoollee faggatanii deeman kan ta'e nama dabalataa mana isaaniitti gashu malee ofii isaanii manuma keessa taa'u taanaan alaa dalagaan qaban manuma taa'u mana keessa kunuunsuu ijoollee kunuunsuu yoo ta'e humaa manatti warri nama barbaadan hin jiran. So innaasin akkamii dhareeyyuu sin amma yaadni keessan akkamii arabatti to amma carranii ijoollee arabaa sin ufee hin heerumtu moo hin heerumtanii under question hin heerumtu moo hin heerumtanii indiddu moo bakka maal abbaa shiyyattu maal wanti barbaadamu jireenyadha birriidha jettu moo akkamii nagaadha kanaan jedhe akkamii yaadni keessa carraa kanaan fayyadamtu moo fayyadamtanii yoo akka ba'aandi dingaa huለት ወፍ sana ta'e okay heeruma dhugaasiin jedhan heeruma garuu isa isaanii isinitti fayyadamuudhaaf jedhan waan akkasii mana sana gadhiisuu qabdu isinitti fayyadamuudhaaf isaanii mucaa isaaniitii fi umurii guutuu hojjettu sin godhuudhaaf yoo ta'e kuni umurii guutuu mucaa isaanii tajaajiltu mucaa isaanii umurii guutuu akkati taatu silaa mucaa isaaniitiif iyyuu dhuunfaatti namni qacaramaa mitiire kan isa gargaaru kan bakka waan arge godhuuf yoo dhibamaa ta'e garooti immoo bifa kanaan yoo sitti dhufani no hin ta'u dhugaa dubbachuudhaaf hin barbaachisu. Maaliif umurii kee guutuu achumatti haftaa achumatti nama sana tajaajila haftaa jechuudha. Ishee ba'aandi dingaayii huለት ወፍ sana garuu xuruudha ishee heerumaa siniin jedhe. Isheen bareedduudha. Innaa irra caalaan immoo waan akkasiitiin gowwomsamanii achumatti hafuun illee hin barbaachisu hin jedha yeroo baay'ee. Jechuun hammana araboonni jechuudha nama keenya akkatti jaallatanii mararsiifatanii waan ijoollee isaaniitti heerumsiifatanii miti argineerra waan ta'eef otoo fuudhuu miti waan akkasii ijoollee isaaniif si gidduutti haasa'ameeti isaan situ balleessituu ta'e mana sana keessa situ waan hin taane ta'e situ waan hin taane barsiisa ijoollee balleessita jedhamtee situ qoqqobbiin sirra kaa'amee maktaba fa'aa deemta yookaan mana sana keessa ari'amta waan ta'e taata situ utuu waan akkasii sii fi ijoollee madaamii dhiiraa gidduutti uumame waan akka dubbii akkasii situ baalagee jedhama situ balleessitu jedhama situ waan hin taane hojjettu jedhama situ ijoollee balleessite jedhama. Bakka akkas jedhamutti iddoo akkas jedhamutti immoo akkamitti jaallatanii mucaa isaaniitti heerumsiisu si heerumsiisu kana dhaban rakkoo